Ati akkuma awwala seenteetiin hin jette, kunoo bismillaahi, kunoo beeytii bira dhaqeetiin hin jira, Allahu akbar, kunoo amma Dhaamsi kiyya kuni namoota Rabbi si kabajee lafa Makkaa san si dhaabeetiniin umraa Rabbi si waffaqe ji'a kabajamaa kana keessa namoota kanaaf dhaamsa qaba. Nama hedduu lafa Makkaa sanitti suuraan biizii tahutti jira. Namoottan suuraan ati achitti kaatu umraa si jalaa balleessu keessaa tokko namoota osoo xawaafa gootu, osoo beeytii kabajamtuu sanirra zooraatiniin jirtu suuraa kaatu. Rabbii kee sodaadhu. Maaliif jennaaniin, ulamaa'iin Islaamaa waan jedhan: ومن شرط صحة الطواف أن يجعل الكعبة عن يساره لا عن خلف ظهره. Namni tokko wayta xawaafa godhu beeytii bitaa isaatti dhiisee, akkanatti bitaa isaarraa bitaa isaatti dhiisee akkanatti beeytiirra zooruu qabaa jedhan. Sokondima takkaafillee, sokondima lamaafillee beeytiin duuda duuba isaatti argamuu qabduu jedhan. Namni kenna amma akkam tahutti jira? Osomaa beeytii xawaafa godhaatiin jiru suuraa fudhadha jedhee beeytii duuda duuba ufiitti dhiisee, fuula ufii kanaan ammootu kara moobaayilaa gara galeetiniin akkasitti suuraa ka'a, yookaan harka akkanatti ol qabatee akka nama Rabbi kadhatuutti jechuu. Jarana, uf gowwoomsina moo Rabbi gowwoomsina? Mallaqa meeqa baafte bakka san ammootu dhaquudhaaf? Ifaajee meeqa ifaajje? Waggaa meeqa hawwitee Rabbi bakka san si dhaabe? Akka haga bira tareetiniin wannummaan namni umraa deemuufuu beeytii bira dhaabateetiniin suuraa ka'u yaanni isaa guddaan badaa gaafuma tokko achi dhaqeetiniin bakka sanitti suuraa ka'aa haga jedhu takka hagas gaheetiniin jira jechuu. Xawaafni namaa ni badaa jedhan. Yeroo takka, sokondima takkaa fi lama ati beeytii duuda duuba keetitti dhiiftee moobaayilatti gara galtee suuraa ka'utti jirta. Kuni waan xawaafa keessirraa balleessaayi, kuni waan cibaadaa keessirraa balleessaayi. بارك الله فيك. Beeytirra xawaafuun suni salaata tahuu beeyta. الطواف في البيت صلاة jedhan، إلا أن الله أباح فيه الكلام. Rabbitu haasawa achi keessatti hayyame malee beeytirra way xawaafuun salaataa jedhan. Garuu keessa haasawuun taha malee akka salaataati jechuu. Namni tokko osoo xawaafu hafuurri yoo irraa kabahu taate, xawaafni isaa sun hin ta'u. بارك الله فيكم. Nu kana mara dagannee suuraan shaagalamutti jirra. Wayta sanitti osoo xawaafa gootu suuraa hin ka'ina. Yoo ka'uu barbaaddeetiin bakka sanitti badaa beeytii san biratti suuraan kiyya haa mul'atullee yoo ka'etu taate, xawaafa geeffadhuuti, umraa ta'e geeffadhuuti ka'i. Yoo mara ammootu ka suusisitti ta'u taate, yoo ammootu osoo xawaafa gootu ka suuraa kaatu taate, cibaadaatiitu si jalaa bada. Hatta namni amma bira taree maal godha? Moobaayila wayiin qabata. Nama yookaa beeku tokko, nama jiru haa ta'u, ka du'e haa ta'u, haadha isaatu haa ta'u, abbaayyuu haa ta'u, suuraa isaanii akkana moobaayila keessaa fuudhee ka biroo suuraa nama moobaayila keessa jiruu kana kaasa beeytii walirratti. Maal faayidaa? Faayidammaa waan san keessa jiruu maayin? Nama san yoo jaalatte, yoo boota isaa qabaatte, akkasitti araarama kadhattee fi biraan deemtu. Yoo lubbuun jiraatte, Rabbi umrii isaa haa dheeressu hin jettu? Du'aa'iin gootuufi inni arguu qaba waan an dalageef kana, suuraan isa beeytii biratti isa kaase kana arguu qaba jettee moobaayila keessatti suuraa namtichaa baasee Ka'abaa walitti kaasa. Mi eessaa fidda waan akkanaa kana jiran? Eessaa fidne? بارك الله فيكم. Karri deemaatiin hin jirru hin ulfaata. Waan garaa nama nyaataati wallahi. Lafa kabajamtuu san irratti osoo meeqa kennatu achi dhaqee, mee Qur'aanuma juuza 5, juuza 6 namni qara'e jira jedhanii osoo gaafatan, hagam achi dhaqxeetiin Rabbiin zakkarte jedhanii osoo gaafatan, haga himnu Rabbi haa beeku. Haga himnu Rabbi haa beeku. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Waan dalaynu guutuu agarsiisama yoo kanu harkaa taatu taate, way guyyaa qiyaamaa rakkanna. Way guyyaa qiyaamaa wayta Rabbi gabroota isaati jazaa deebi'u, isin addunyaa irrattuu wayta sanuu haa namni isin arguuf dalaydanii geeffattanii deemaa way Rabbi nuun jedhaa jiran. Mee laalaa, dubbii tana gadi qabaatiniin laalaa, gadi qabaatiniin laalaa. Ka garaana nyaate ana ka nama osoo beeytii xawaafa godhu jidduun xawaafa dhaabee suuraa ka'uusan kanatu hedduu garaana nyaate wallahi dhugamaan.